osoo daangaan Itoophiyaa fi Eertiraa dhiigaa fi baaruudhaan raafamaa hooggantoonni masaraa Finfinnee fi Asmaraa waraana eeboo qaraa jiranitti dambaliin dippiloomaasii fi ji'oo-poliitiksii guutummaatti raasu tokko nama mooraa siyaasaa Oromoo keessatti onnee fi sammuu ta'e tokkorraa dho'ee jira. Jawar Mahaammad waraana qawwee dhiisee waraana yaadaa fi dippiloomaasii dinagdee ifa baasuudhaan madaallii Gaanfa Afrikaa bifa haaraan ijaaruuf minjaala marii irratti ilaalcha isaa tarkaanfachiisee jira. Gaazexaan beekamaan Gaanfa Afrikaa tokko akka gabaasetti Jawar Buufata Doonii Gabaan Jijjiiruu yaada jedhu madaallii haaraa godhee lafa kaa'ee jira. Akkamitti Jawar herregaa ji'oogiraafii fi dinagdee baay'ee salphaa garuu suukanneessaa ta'e lafa kaa'ee jira. Ilaalcha haaraa Jawar Gaanfa Afrikaa jijjiiruuf fide kana bal'inaan qabannee jirra. Waggootaaf mootummaa federaalaa kuffisnaa michuuwwan haaraa horannee qe'ee keessanitti isin waraanna jechuudhaan dhadataa kan ture TPLF har'a garuu of tuulummaan isaa daaraa ta'ee eeyyama mootummaa federaalaatiin araaraaf harka kennachaa jira. Daawwannaan tasaa Ergamaa Olaanaa Gamtaa Afrikaa Olooseegun Obasaanjoo gara Maqaleetti taasisan mallattoo dippiloomaasii idilee osoo hin taane mallattoo kufaatii fi harka kennachuu TPLF isa dhumaati. Mootummaan Itoophiyaa inni masaraa Finfinnee taa'ee olaantummaa qilleensaa fi lafoo dhuunfatee madaallii waraanaa harka isaa keessa seensifatee TPLF'n akka booji'amaa siyaasaatti daawwachaa jira. Iccitii Obasaanjoo saaxilee bal'inaan qabannee jirra. Hooggantoonni TPLF ifatti ba'anii nuti kanaan dura marii nagaa hin barbaannu jenneen turre. Humni duuba keenya taa'ee nu dhiibaa fi nu jeeqaa ture. Hooggantoota Shaabiyaa Eertiraati jechuun iccitii isaanii saaxilan. Masaraa Maqalee irraa ibsi biiroo koominikeeshinii TPLF baasee waraqaa ibsa siyaasaa idilee miti. Yoo xumuraatti nu faana turtan TPLF akkamitti akka jilbeenfattee fi Eertiraa gantee bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashamaar kafuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faara taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. osoo addunyaan of tuulummaa fi lallabaa afaanii finxaaliyyii kaabaa dhaggeeffachaa jirtu dhugaan suukanneessaan dirree waraanaa fi minjaala dippiloomaasii irraa dho'e madaallii ji'oo-poliitiksii Itoophiyaa guutummaatti gara injifannoo xumuraatti garagalchee jira. Waggootaaf mootummaa federaalaa kuffisnaa michuuwwan haaraa horannee qe'ee keessanitti isin waraanna jechuudhaan yeroo dhaadataa turan. Garuu of tuulummaan TPLF daaraa ta'ee jilbii isaanii cabee eeyyama mootummaa federaalaatiin araaraaf harka kennachaa jiru. Daawwannaan tasaa Ergamaa Olaanaa Gamtaa Afrikaa Olooseegun Obasaanjoo gara Maqaleetti taasisan asxaa dippiloomaasii idilee osoo hin taane mallattoo kufaatii fi harka kennachuu TPLF isa dhumaati. Mee dhugaa dhooftuu kana gadi fageenyaan ilaallu. Obasaanjoon gara Maqaleetti kan deeman callisanii lafaa kaanii miti. Eeyyamaa fi murtii guutuu mootummaa federaalaa Itoophiyaatiin ture. Kuni madaallii humnaa keessatti kan agarsiisu mootummaan Itoophiyaa inni masaraa Finfinnee taa'ee olaantummaa qilleensaa fi lafoo dhuunfatee madaallii waraanaa harka isaa keessa seensifatee TPLF'n akka booji'amaa siyaasaatti daawwachaa jira. TPLF'n isheen torbanoota muraasa dura waraanaan malee furmaanni hin jiru jettuun eeboo raayyaa ittisa biyyaa fi dirooniiwwan samiirraa qiyyaafaman baachuu yeroo dadhabdu dhiphina lubbuu baraarfannaa keessa seentee Obasaanjoo akka iyyataatti ofitti waamtee jirti. Wanti hunda caalaa qaanessaa fi xumura siyaasaa TPLF saaxilu garuu haasaa fi ragaa isaan ofii isaaniitii baanidha. TPLF yeroo dippiloomaasiin harka kennachuu kana keessa seenu ofaatii isaa dhoksuuf sababa baay'ee ajaa'ibsiisaa fi qaanessaa ta'e tokko dhiyeesse. Hooggantoonni TPLF ifatti ba'anii nuti kanaan dura marii nagaa hin barbaannu jenneen turre. Humni duuba keenya taa'ee nu dhiibaa fi nu jeeqaa ture hooggantoota Shaabiyaa Eertiraati jechuun iccitii isaanii saaxilan. Ji'oo-poliitiksii keessatti yeroo gareen tokko michuu fi qaama ofii wajjin shira xaxaa ture dabarsee gurguruun sun mallattoo kufaatii xiinsammuuti. TPLF'n humnoota alaa fi keessaa wajjin gamtaa Xiimdoo jedhamtee wal ijaartee Itoophiyaa diiguuf yeroo shira xaxxu. Mootummaan Itoophiyaa madaallii kana qilleensarraa daaraa godhe. Amma yeroo TPLF bobaa fi eegumsa dhabdu diinota Itoophiyaa Eertiraa saaxiltii of qulqulleessuuf carraaqxi. Kuni injifannoo dippiloomaasii mootummaa Itoophiyaa isa guddichaadha. Humnooti alaa kanneen Itoophiyaa diiguuf TPLF itti fayyadaman TPLF'n saaxilamanii qaanii idil addunyaa dhandhamaa jiru. Mee amma gara haaldureewwan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el Obasaanjoo duratti tarreessanitti haa deebinu. TPLF'n isheen kiyyoo waraanaa keessatti hudhamtee hafuura baafachaa jirtu afaan qawweetiin mo'amtee miidiyaaf garuu ulaagaa dhiyeessiti. Dabratsiyoon qoqqobbii dinagdee nurraa kaasaa haleellaa diroonii dhaabaa birmadummaa keenya nuuf deebisaa jechuun gaafate.
ija saayinsii waraanaatiin kuni ulaagaa biyya injifattee osoo hin taane yannaa biyya moomteeti. TPLF haleellaa diroonii akka dhaabamu kan gaafatteef humni qilleensaa Itoophiyaa wiirtuu ajajaa kuusaa meeshaa fi hidhattoota ishee iddoo itti dhokatan hundaa seentimeetiraan adda baasee daaraa gochaa waan jiruufi. Dho'iinsi daangaa Sudaan bakka Sharariinaa jedhamutti mudatees ragaa dabalataati. TPLF hargansa dhumaatiif jettee daangaa Sudaan cabsitee meeshaa fi loojistiikii galfachuuf yeroo yaaltu raayyaan ittisa biyyaa akkuma bakakkaatti itti roobee guutummaatti isaan ukkaamse. Waraanni kaaba Itoophiyaa kanaan dura ni deebi'a jedhanii warri abjootan dhugaa tokko hubachuu qabu. Raayyaan ittisa biyyaa inni har'aa isa waggaa lama dura miti. Har'a teekinooloojii odeeffannoo basaasaa fi loojistiikii xaxamaadhaan samii fi lafoo guutummaatti dhuunfatee jira. TPLF meeshaa gurguddaa dhabdee humni ishee bittinnaa'ee hooggansi ishee wal nyaachaa jiru kun waraana idilee loluu dhiisii ofii isheetiyyuu lubbuun turuuf mootummaa federaalaa kadhachaa jirti. Waliigalteen Piriitooriyaa inni TPLF lubbuun tursiise yeroo of tuulummaa isaaniitiin cabu mootummaan federaalaa obsa dippiloomaasii guutuu agarsiisaa ture. Garuu yeroo isaan sarara diimaa tarkaanfatan deebiin kenname hatattamaa fi lafarraa kan isaan haxaa'u ture. Obasaanjoon waxabajji darbee yeroo Maqalee deeman TPLF nuti mootummaa federaalaa wajjin mariin goonu jettee of tuulte turte. Jalama qofa keessatti erga dirooniin kuusaa meeshaa isaanii bobeessite, erga daangaan Sudaan jalaa cufamee fi erga Shaabiyaan isaan gantee booda har'a isaanumatu Obasaanjoo waammatee maaloo nagaan uf buusi jechaa jira. Kuni mo'icha dippiloomaasii fi waraanaati. Humnoonni alaa fi keessaa warri biyyattii diiguuf cimdoo fi gamtaa adda addaa ijaarratanii hundi har'a madaallii teekinooloojii waraanaa fi bilchina dippiloomaasii mootummaa federaalaatiin guutummaatti caccabanii daaraa ta'anii jiru. TPLF marii nagaa Naayiroobiitti deemuuf maqaa ergamtoota ishee yeroo tarreessitu daandii injifannoorraa osoo hin taane daandii harka kennachuurra deemaa jirti. Waraanni lallabaa miidiyaatiin mo'atamu madaalliin dhugaa dirree irratti raayyaa ittisa biyyaatiin murtaa'ee jira. Dachee Tigraay keessaa masaraa Maqaleerraa ibsi biiroo koominikeeshinii TPLF Hagayya 25 2026 baasee waraqaa ibsa siyaasaa idilee miti. Inni ija saayinsii waraanaa fi dippiloomaasiitiin yeroo gadi fageenyaan xiinxalamu iyyiinsaa harka kennachuu kan uffata of tuulummaatiin haguugamedha. TPLF isheen torbanoota muraasa dura waraana bannee mootummaa ni kuffisnaa michuu alaa qabna jechuun adataa turte. Har'a dho'iinsa diroonii fi kiyyoo loojistikiitiin hudhamtee dippiloomaatiin Afrikaa akka ishee baraaruuf iyyachaa jirti. TPLF kan eegalu daawwannaa tasaa Ergamaa Olaanaa Gamtaa Afrikaa pireezidaantii duraanii Naajeeriyaa Olooseegun Obasaanjoo gara Maqaleetti taasisan ibsuudhaani. TPLF of jechuudhaan pireezidaantiin keenya Dr. Dabratsiyoon sagantaa idilee isaanii addaan kutuudhaan Obasaanjoo simatan jetti. Garuu dhugaan ji'oo-poliitiksii maalidha? Biyyi yookaan gareen humni isaa guutuu ta'e ergama tasa dhufeef sagantaa isaa hin kutuu. TPLF daqiiqaa tokkoofillee marii kana dabarsuu hin barbaanne. Sababni isaas haleellaan diroonii raayyaa ittisa biyyaa kuusaa meeshaa isaanii daaraa gochaa daangaan Sudaan jalaa cufamee ujummoo argansuu isaanii guutummaatti waan citeefi. Obasaanjoon akka ergamaa nagaatti osoo hin taane akka ogeessa lubbuu baraaruutti gara Maqalee seene. Ittaan Sudaan TPLF ulaagaalee yookaan haldureewwan sobaa shan tarreessitee jirti. Mee ulaagaalee kana tokko tokkoon herrega waraanaatiin haa madaallu. Inni jalqabaa qoqqobbii dinagdee fi uggura kaasuu. Inni lammaffaan kiyyoo waraanaa dhaabuu fi muddamaa qabbaneessuu. Ulaagaaleen kun lameen ifatti kan saaxilan. Tarsiimoon mootummaa federaalaa inni kokkee loojistiikii kukkutuu guutummaatti milkaa'uusaa ragaa ba'a. Gareen waraanaa yoo kiyyoo diinaa cabsee ba'uu danda'e kiyyoon narraa kaasi jechuun minjaala dippiloomaasii irra taa'ee hin kadhatu. TPLF kana gaafachuun ishee raayyaan ittisa biyyaa dachee fi samii Tigraay guutummaatti zoonii du'aa akka taasisee fi finxaaliyyiin kunniin bakka itti socho'an dhabuu isaanii ifatti amanuu isaaniidha. Ulaagaaleen hafan sadan ammoo caalaatti qaanidha. Birmadummaa daangaa Tigraay deebisuu, buqqaatota deebisuu fi eenyummaa siyaasaa fi seeraa TPLF deebisuu. As keessatti dhiphinni siyaasaa inni guddichi ni mul'ata. TPLF waraana alaa qofa osoo hin taane lola keessootiin dhiigaa jirti. Jeneraal Taaddasaa Warraadaa fi deeggartoonni isaa TPLF madaallii siyaasaa cabsiteetti jechuun yeroo qeeqan. Dabratsiyoon ammoo beekamtii seeraa dhabuudhaan uummata Tigraay biratti fudhatamummaa dhabee jira. Kanaafuu eenyummaa seeraa nuuf deebisaa jechuun mootummaa federaalaa waraanuuf osoo hin taane ofii isaaniitiif dachee Tigraay keessatti morkattoota isaanii ukkaamsanii lubbuun jiraachuuf iyyachaa jiru. Mee amma shira dippiloomaasii TPLF ibsa ishee kana keessatti xaxxee haasaxillu. Ibsichi Obasaanjoon mootummaa federaalaa wajjin mari'atee torbee tokko yookaan lama keessatti deebi'a jedha. Garuu nuti mootummaan badhaadhinaa fedhii dhugaa qaba jennee hin amannu. Waadaa sobaa waggoota 4 darbanii irra deebi'uu hin feenu jedha. Kuni ji'oo-poliitiksii keessatti tarsiimoo komii dursuu jedhama. TPLF mariin kun akka kufaatii isheetti xumuramuu dursitee waan beektuuf mootummaatu nagaa hin barbaadu jechuun hawaasa idil addunyaa gowwoomsuuf qophaa'aa jirti. Garuu dhugaan lafa jalaa mootummaan Itoophiyaa of tuulummaa TPLF cabsee waraana qilleensaatiin isaan jilbeenfachiisee jira.
Finfinneen amma fedhii TPLF guutuuf dirqamaan tokkollee hin qabdu. Isheen madaallii waraanaa harka isheetti dhuunfattee jirti. Wanti hunda caalaa onnee TPLF cabsee sammuu isaanii bitaa galchee haasaa isaanii isa xumuraa keessa jira. Nuti marii nagaa ifatee kan yeroon itti murtaa'ee fi qaamolee idil addunyaa dhiibbaa uumuu danda'aniin deeggaramuu barbaanna jedhan. TPLF namallee abjuu bara 2021 keessa jirti. Dhiibbaan idil addunyaa inni isaan abdatan har'a isa jira. Akkuma beekamu Ameerikaan TPLF dhiistee jeneraalota Itoophiyaa masaraa isheetti simachuudhaan michummaa tarsiimoo guutuu Itoophiyaa wajjin mallatteessee jirti. TPLF'n warra dhiyaatti iyyattus har'a Waashingten fa'aa dantaa Gaanfa Afrikaa fi Galaana Diimaatiif jecha utubaa cimaa kan ta'e mootummaa Itoophiyaa cinaa dhaabbatanii jiru. TPLF'n qaama idil addunyaa kanaan dhiibbaa uuma jettu dhabdee kophaa ishee boolla keessatti haftee jirti. Ibsi kominikeeshinii Tigraay kun uummata Tigraay goomsuuf kan barreeffamedha. Uummanni beela dhukkubaa fi haleellaa dirooniitiin dhiphataa yeroo jiru hooggantoonni TPLF nuti mootummaa federaalaatti haalduree ka'aa jirra jechuun of jechuun. Garuu saayinsiin waraanaa seera tokko qaba. Biyyi yookaan gareen samii isaa to'achuu dadhabee daangaa loojistikii isaa diinaan cufame. Madaallii dippiloomaasiitiin ulaagaa hin kaa'u inni waraqaa harka kennachuu qofa mallatteessa. Walumaa galatti ragaan waraqaa ibsaa kanarraa beekuun addunyaa fi Gaanfa Afrikaaf dhugaa seena qabeessa tokko mirkaneessa. Waraanni kaaba Itoophiyaa inni haaraan osoo lafoo irratti dhiiga hedduu hin dhangalaasin teekinooloojii diroonii madaallii ji'oo-poliitiksii fi ijaarsa dippiloomaasii masaraa Finfinneetiin xumuramaa jira. TPLF'n shira Eertiraa fi Sudaan wajjin xaxxee Itoophiyaa kuffisna jechuun ibiddatti yeroo utaaltu ibidda ofii qabsiifteen ofii isheetii gubattee daaraa taatee jirti. Obasaanjoon har'aa Maqalee kan naqee marii nagaa wixineessuuf qofa osoo hin taane TPLF'n akka sirna waraanaatti guutummaatti hojii ala ta'uu ishee mirkaneessuu fi madaalliin waraanaa Gaanfa Afrikaa guutummaatti ifatee jira. Of tuulummaan TPLF qawwee fi saayinsii waraanaa ammayyaawaa mootummaa Itoophiyaa dura dhaabbachuu dadhabee jilbeenfatee qabrii seenaa keessatti awwaalamuuf sa'aatii eeggachaa jira. Osoo daangaan Itoophiyaa fi Eritraa dhiigaa fi baaruudaadhaan raafamaa hooggantoonni masaraa Finfinnee fi Asmaraa waraana eeboo qaraa jiranitti dambalii dippiloomaasii fi ji'oo-poliitiksii guutummaatti raasu tokko nama mooraa siyaasaa Oromoo keessatti onnee fi sammuu ta'e tokkorraa dho'ee jira. Hayyuun siyaasaa fi qabsaawaan Oromoo Jawar Mahaammad waraana qawwee dhiisee waraana yaadaa fi dippiloomaasii dinagdee ifa baasuudhaan madaallii Gaanfa Afrikaa bifa haaraan ijaaruuf minjaala marii irratti ilaalcha isaa tarkaanfachiisee jira. Gaazexaan beekamaan Gaanfa Afrikaa tokko akka gabaasetti Jawar Buufata Doonii Gabaan Jijjiiruu yaada jedhu madaallii haaraa godhee lafa kaa'ee jira. Kuni haasaa yuudilee miti. Kuni yaada nama abbaa siyaasaa kan dhiibbaa uummataa uumee herrega waraanaa dacheerraa gara dippiloomaasiitti ceesisuuf yaaludha. Mee dhugaa kana haguuggirraa mulqinee ija ji'oo-poliitiksii fi saayinsii siyaasaatiin gadi fageenyaan ilaallu. Waggoota afran darban Itoophiyaan hulaa galaana diimaa nu barbaachisa jechuun humna waraanaa fi dippiloomaasiitiin Eertiraa, Soomaaliyaa fi Masrii waliin waldhabdee cimaa keessa seentee turte. Bishaan yookaan du'a kan jedhu yaada rimee yookaan doktiriinii masaraa Finfinnee Gaanfa Afrikaa guutummaatti qarqara waraanaarra dhaabee jira. Jawar garuu dhiphina kana hunda gidduutti fakkii xaxamaa kana cabsuudhaan tarsiimoo haaraa injifannoo gamtaa jedhu fidee jira. Jawar herregaa ji'oogiraafii fi dinagdee baay'ee salphaa garuu suukkanneessaa ta'e lafa kaa'e. Itoophiyaan uummata miiliyoona 120 ol dinagdee guddaa qabdi garuu buufata galaanaa hin qabdu. Eertiraan ammoo buufataalee gurguddoo akka Asabii fi Masawwaa qabdi garuu uummanni ishee xiqqaa dinagdeen ishees qabbanaadha. Jawar Itoophiyaan buufataalee kana waraanaan osoo hin taane gabaa ishee isa guddicha dabarsitee Eertiraaf kennuudhaan seera daldalaatiin wal jijjiiruu qabdi jedha. Kana jechuun Asab daangaa Eertiraa ta'e itti uufam garuu Eertiraan qarshii daldala Itoophiyaa irraa argattuun ofii isheefis qabriyyummaa keessaa baatee jabaatti jechuudha. Kuni ji'oo-poliitiksii keessatti walitti hirkattummaa dinagdee jedhama. Biyyi lamaan yoo walitti hidhaman tokko irratti waraana banuun of ajjeesuu ta'a. Wanti hunda caalaa nama raasuu fi madaallii Jawar agarsiisu garuu fageenya sammuu isaati. Inni hariiroo Itoophiyaa fi Eertiraa sana hariiroo Ameerikaa fi Ingilizii wajjin wal bira qabee ibse. Biyyoonni kun lameen birmadummaa isaanii qabu, mootummaa addaa qabu garuu dantaa dinagdee waraanaa fi aadaatiin akka qaama tokkotti socho'u. Jawar Itoophiyaa fi Eertiraan saba dhiigaa fi afaaniin walitti hidhamee garuu siyaasaan wal nyaataa jirudha. Yoo madaalliin dinagdee sirraa'e isaanis akkuma Ameerikaa fi Ingiliz ta'uu danda'u jedha. Kuni ilaalcha warra waraana qofa lallaban guutummaatti kan faalleessudha. Waraanni dhumaa hin qabu garuu dinagdeen diina michuu taasisa. Tarsiimoon as keessatti dhiyaate morkii waraanaarraa gara tokkummaa dinagdeetti ce'uudha. Kuni herrega daldalaa salphaa miti. Kuni ujummoo dhiigaa dinagdee waliif ta'uudha. Eertiraan Itoophiyaa fuula hargansuu bishaanii yeroo bantu, Itoophiyaan ammoo Eertiraaf gara gabaa bal'aa fi hargansuu dinagdeetti ishee makti. Morkiin durii inni dachee qullaarratti dhiiga dhangalaasaa ture. Amma gara madaallii faayidaa walootti jijjiirama jechuudha. Buufanni Asabii fi Masawwaa dachee waraanaa ta'urraa gara malkaa qabeenyaatti ce'u.
ija ji'oo-poliitiksiitiin yeroo safaramu nagaan dirree qanaa dhimma rasaasaa walirratti dhukaasuu dhiisuu qofa miti. Nagaan dhugaan guddina dinagdee faana kallattiin kan hidhamedha. Itoophiyaa yookaan Eritrea keessatti ijaarsa dinagdee waaraa fiduun osoo biyyoonni kun lameen wal shakkanii fi eeboo walitti qaratanii matumaa hin danda'amu. Waliigalteen dinagdee kun uumame jechuun morkattoonni alaa warri akka Masrii fi kan kana fakkaatan warri waraana bakka bu'iinsaa as keessatti oofuu barbaadan guutummaatti dirree kanarraa haxaamanii ba'u jechuudha. Gaaffiin onnee Gaanfa Afrikaa rarraasee eegsisu garuu as jira. Hooggantoonni Asmaraa fi Finfinnee wal dhabdee seenaa fi dhiphina yeroo ammaa qabatee jiru cabsanii herrega dinagdee fi saayinsii ji'oo-poliitiksii addunyaa raasu kanaaf onnee isaanii ni banuu laata. Madaalliin Gaanfa Afrikaa amma qawweedhaan osoo hin taane qaama dinagdee fi saayinsii siyaasaatiin madaalamaa jira. Walumaa galatti yaadni Jawar Mahaammad kun addunyaa fi Gaanfa Afrikaaf dhugaa tokko saaxilee jira. Hooggantoonni Asmaraa fi Finfinnee qawwee qaratanii saatii 0 yeroo eeggatanitti Jawar minjaala marii madaallii daldalaa fi dippiloomaasii gabaa akka kellaa nagaatti ijaaree jira. Addunyaan amma hayyuun siyaasaa tokko akkamitti uffata waraanaa ofirraa mulqee kellaa sibiilaa dippiloomaasii ijaaruudhaan madaallii waraanaa guutummaatti laamsheessuu akka danda'u ija ajaa'ibsiifannaatiin daawwachaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenyaa haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumura qophii keenyaatti waan nu faana turtaniif galatooma.